gaatikaan gaazu online idani yaabbi garuun indandaa maayi gaati jedhuudha sinimaa sadarkaa kanat sadarkaa barsiisuuti sadarkaa gaabbi garchuutiin warra idamanii kudhaan tajaajilaa kan jirtan waan ta'eef iyyuu akka online irrattis karaa wangeeltuu bitiinis karaa waasaatti karaa garaagaraa sooshaal miidiyaadhaan tajaajilaa jirtu yeroo ammaa kana. Kanaaf gaabbii galuun onlaayiniidhaan hin danda'amu hin danda'amu kan jedhamu gaaffii yeroo baay'een ka'a. Namoonni baay'een garuu keessumaatiin uma keessaati ta'uu danda'u barsiisota keessaa ta'uu danda'u yeroo baay'ee miidiyaadhaan osoo barsiisaa jiranu miidiyaadhaan osoo faarfachaa jiranu immoo gaabbii galuun hin danda'amu jedhanii namoota yommuu barsiisan gurra keenya waan dhageenyeef kanaaf isin asirratti maal jettu? Baay'ee gaariidha. Inni guddaan maalidha? Wangeela Maatiyoos boqonnaa 17:20 gubbaa irratti amantaa yoo qabaattan tulluu kanaatii asiitii ka'iitii gara gamaatti deemu yoo jettan isiniif tahaa kan jedhudha. Kana jechuun maa jechuudha? Tulluu kan jedhame sun waan baay'ee rakkisaa ta'e sana waan baay'ee nu rakkise sana ba'aa guddaa ta'ee kan nu rakkisu cubbuu ta'uu danda'a. Dhibee ta'uu danda'a, rakkoo garaagaraa ta'uu danda'a. Sana yoo amantaa qabaattan tulluu kana asii ka'iiti gamatti ce'e yoo jettan isiniif deemaa kan jedhu amantaa qaba. Hunda dursaa waan raawwannu hunduma amantaadhaan raawwanna. Wanti amantaadhaan raawwannu munuuf milkaa amantaa yoo qabaattanii amma firee goommanaadha kan jedhu wangeelli keenya. Inni guddaan wanti ilaalamuu qabu onlaayiniis haa ta'u, qaamaanis haa ta'u kan barbaadamu gaabbii galuudha. Haa ta'u malee obboloonni keenya biyya Arabaa jiran kun otoo achi jiranii boqochuu danda'u, lubbuun isaanii darbuu danda'a, gamoora darbatamuu danda'u, bulluun itti namuu danda'a, waa baay'ee isaan quunnama. Otoo achi jiranii boqochuu danda'u. Maalidhaa? Egaa akkuma beekamu mammaaksi Oromoo mammaaku maal jedhaa? Hin toleef miti, hin tolfameef nyaannaa. Akkuma beekamu otoo toleemmaa ijoolleen keenya garbummaadhaaf garoota biyyoota Arabaa deemuun qaban ture. Gaafa gara biyyoota Arabaa dhaqanii waa baay'ee isaan quunnama, waa baay'eetu isaan irratti raawwatama. Kanaan wal qabsiisee immoo lubbuun kun waaqa ishii ni barbaatti. Ijoolleen kun hojiidhaaf gara biyya Arabaa deemaniiru. Gidduutti waamichi waaqayyo yoo dhufeoo kan jedhu mulaaluu barbaachisaadha. Waaqayyoon qoyi amma isheen hojjettee biyya Arabaa galtutti ishee hin waamu. Amma biyya Arabaatii galtutti hunduutu hin jedhu. Guyyaan waamicha waaqayyoo guyyaansaa hin beekamu. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 24 akkuma dubbatu. Qophaati jiraadha. Eessayyuu haa jiraannu, Awurooppaa haa jiraannu, Eeshiyaa haa jiraannu kana beekuun barbaachisaadha. Otoo ta'e, otoo haalli mijatee achumatti biyya Arabaatti gaabbii galuu danda'u. Garuu biyya Arabaa sanatti luba mana amantaa dhaquuf luba argachuu baay'ee cinqiidha. Otuma achi jiranii lubbuun isaanii darbuu danda'a. Namni tokko seera hundumaa guuttatee, seera gaabbii hundumaa guuttatee gaabbisa xumurachuu yoo baate amantaa yoo qabaate yoon himadhe waaqayyo dhiifama naa godha jedhee keessaatti amanee yoo dhiyaate nama kanaa gaabbisiif hin kennu jechuu hin dandeenye. Keessa isaa maaltu jira? Amantaa jira. Keessa isaa maaltu jira? Sodaa addunyaa kanarraati boqochuun waan jiruudhaaf kana sababa godhachuudhaan namni tokko gaabbii galuudhaaf yoo fedhe bilbilaan gaabbisaa yoo himate ati bilbilaan himatte ati immoo qaamaan himatte jedhee waaqayyo fudhachuu hin dhiisu. Inni guddaan garuu seera san namni kun raawwachuu danda'uusaati. Eessa si'ool keessa iyyuu haa jiraatu? Waaqayyoon bara Araba haa turuuti si'ool keessa kan jiru seexana itoo gaabbii galee dhiifama godhaaf waaqa dhiifama waan ta'edha. Kanaatiif egaa akkuma beekamu guyyaan waaqayyo nama waamu wanta hin beekamneef guyyaan inni boqotu wanta hin beekamneef biyya Arabaas biyya eessaas taanee haala mijataa keessa ta'uu yoo baanu iyyuu gaabbii galuun barbaachisa. Minaalbaat namoonni baay'een haala mijataa ta'uu dhiisuu danda'a. Haalaan soomuu, haalaan sagaduu dhiisuu danda'a. Akkuma beekamu namni kun ba'aa guddaa baatu sanarraati gimmaa sharree gartuu tokkollee hir'isee deemuu danda'a. Dhibbaan dhibbatti akkuma beekamu hin qulqulleessaa jennee miti. Namichi immoo amantaan yoo dhiyaate garuu ni qulqullaa. Kana beekuun barbaachisaadha. Waa'ee gaabbii otoo hin kaasin, waa'ee gaabbiisaa otoo hin gaabbin, karaa biraa lubichumtillee nama kanaaf yaa waaqayyo dhiifama godhiif jedhanii kadhataaf, badiin raawwateef. Gochaa inni godheedhaaf nagaan isa galchi isa milkeessi badii isaa dhiifama godhiif jedhee wanta kadhatuudhaaf karaa onlaayinii akkuma beekamu maabara tawaahidoo ortodoksii kan jirutti bal'inaan amaariffaan kennamaatii kan turee fi inni biraan nuti bar yeroo ammaa kana gaabbii galchaa kan jirruuf
dirqama ta'e malee miti dirqama miti waan kana kan raawwatu. Inni biraan namoonni oonlaayiidhaan gaabbii galuun hin danda'amu jedhanii odeessanii yookiin immoo haasa'anii maalirraatii kan ka'e kan jenne yaaduun barbaachisaadha. Akkuma beekamu namni arabas ta'e biyya biraas ta'e gaabbii galee waan gaabbii galeef kaffaltii inni kaffalu tokko hin jiru. Namoonni baay'een maal yaadu namni kun kaffaltii addaa argachuu danda'a. Namoonni baay'een isa bira dhaqanii yoo gaabbii galan nama kana fayyaduu danda'u qarshii guddaa kennuufi danda'u kan jedhu keessatti yaaduu danda'a. Hinaaffaadhaan ka'ii kana yaaduu danda'a. Irratti egaa akkuma beekamu wangeela Luqaas boqonnaa 18 gubbaa irratti nama gaabbii galu nama cubbamaa tokko biratti ergamoota waaqayyo biratti illee gammachuu ta'aafii jedha. Kun gammachuudha. Inni galchus lubbuu tokko fayyisa. Inni galus immoo lubbuu isaa oolchata. Kanaaf nu haa turu ergamoonni waaqayyoo illee waan itti gammadaniidha. Inni biraan aangoon lubummaa yookiin immoo luba ta'uun keenya saba kana akkuma qulqullicha Pheexiroos wangeela Yohaannis boqonnaa 21 irratti dubbatame hoolota koo eegi kan jedhame sana hoolonni eeguu qabnu warra biyya keessaa warra nutti dhiyoo warra haala mijataa keenya jiran qofaa miti. Akkuma Paawuloos dubbate lammaffaa Ximootoos boqonnaa 4 gubbaa irratti yeroodhaanis yeroo malees cimaadha. Akkana jechuun yeroo haalli mijatus gaabbii galuu qabna. Biyya arabaa ibidda sana keessa sa'aati 24 kushinaa warra arabootaa keessa dhaabatanii waaqayyoo isaanii yoo yaadatan yoo sooman yoo sagadan kun badiinsa maalii qaba? Waaqayyoon isaanii dhaga'u kan jedhuudhaa fi biyya arabaa waan deemeedhaaf namni kun kan deeme fooniif deeme malee yaada lubbuudhaaf miti. Haa ta'u malee haalli mijatee fi namni kun otoon as jiruu boqochuun qaba. Lumni dhaga'uu qaba. Badiin kun dhibbaan dhibbatti narraa qulqullaa'uu baatullee yaaduun kuulee yoo amantan akkuma jedhuudhaaf amantaa yoo qabaattan waan wangeela jedhuudhaaf amantaa kana dhaabatanii ijoollee gaabbii barbaadaniidhaaf gaabbii kennuun har'as boris hin danda'ama rakkoo jirurra dhaabanneetu malee hin toleef miti hin tolfameef dhimma kana raawwannaa. Egaa akkuma beekama abboolii irraa gaafannee abboolii hubannee maabaroonni gurguddoon kan akka maabara tawaayidoo ze ortodoksi jedhurraati. Hin gaafannutti akkuma kana isaanii olitti abboolii nuu jiran waan gaafannuudhaaf namni kun inni guddaan qophaa'u isaa haala mijeeffachuu isaati malee onlaayinii ta'ee bilbila ta'ee yaada jedhuudha kan jedhuudhaaf waan ta'eedhaaf kana yeroo baay'ee hubachuun barbaachisaa ta'a. Asirratti egaa ilmaan amma miidiyaan fakkeenyaaf gama televizyiiniitiin isaa ta'u sooshaal miidiyaa yuutuubiidhaan isaa ta'u yeroo ammaa kana wangeelli barsiifamaa jira darbaa jira kaayyoon miidiyaayyuu saba gara gaabbiitti fidu gara mootummaa waaqayyootti waamudha. Erga wangeelli isaa barsiifame erga wangeelli isaa lallabame erga ittiin faarfatame inumaayyuu qiddaaseen miidiyaadhaan raawwatamaa jira yeroo ammaa kana akkuma arginu jechuudha. Kun osoo ta'aa jiru. Kun osoo raawwatamaa jiru namoonni tokko tokko yeroo baay'ee namoota dogoggorsiisuudhaaf jecha gaabbiin onlaayiniidhaan danda'amu jedhanii jala muranii kan dubbatanii ijoolleen itti cinqaman baay'een isaanii jira. Kanaaf lafa kamiyyuu keessa teenyee gaabbii galuun barbaachisaadha. Guyyaa waamicha waaqayyoo hin beekamu waan ta'eef qophaa'uun barbaachisaadha. Yaanni barnoota keenyaa jechuudha kaayyoon isaa. Asirratti waan itti sii dabalu waa'ee gaabbii kanaa wal qabsiisee namoonni baay'een jechuudha yeroo ammaa kana hundumtuu barsiisadha. Barnoonni darbaa jiru garuu namoota baay'ee gufachiisaa jira. Xiyyeeffannoo kan ittiin laatamne, wangeela kan hin deeggaramne, abbootiin kan hin gorfamne keenya keessaa ta'anii alaa ta'anii hin beeknu. Gihin addaan baafachuun barbaachisaa waan ta'eef yeroo ammaa kana maal jedhanii namoota dogoggorsiisaa jiru. Gaabbiin iyyuu yoo laatame namni tokko osoo gaabbiin galii soomuu hin danda'u jedhamee yommuu itti barsiifamaa jirutti jira jechuudha. Namni tokko osoo gaabbiin galii soomuu hin danda'u jedhamee yommuu barsiifamu gaabbii osoo hin galiin soomuu dandeenya jedhanii namoonni baay'een gaafachaa jiru. Isa kanarratti maal jettu? Egaa akkuma beekamu manni kiristaanaa keenya gosoota soomaa lama qabdi. Sooma dhuunfaa fi sooma labsiiti. Yeroo baay'ee yeroo sooma dhuunfaa keenya namni gaafa nyaatu nyaachuu hin gammadu ofii koo soomuun qaba jennee abboolirraa gaabbii fudhannee soomna. Sooma labsii gaafa ta'u immoo biyyi hunduu beekee labsiidhaan kan soomamudha. Kanaan wal qabatee akkuma beekamu otoo gaabbii hin galiin soomuu hin qabu kan jedhuudhaa fi wanti nuti ilaaluu qabnu ni jira. Yoo danda'ame nam tokko dursa maaliif gaabbii gala? Gaabbii jechuun bu'uura waan hundumaati. Kadhannaadhaafis, fooniif dhiiga gooftaa fudhachuudhaafis, waan kamiif iyyuu gaa'ilaafis gaabbiin barbaachisaadha. Qulqullaa'uu jecha garuu maagala? Otoo gaabbii hin galiin soomuun hin danda'amu kan jedhu bifa kamiin ilaaluu qabna mallaa sooma labsii yoo ta'e kun rakkoo hin qabu.
garu soma dhuunfaa yoo ta'e dhuunfaadhaan gaabbii fudhanneetu soomna waan ta'eedhaaf yeroo soomaa maaltu raawwatama waasirii guddaa tokkotti raawwatama tokkoffaa namni soomu tokko sagaduu qaba namni sagadu tokkommoo kadhachuu qaba warreen sadan kun walirraa gargar hin ba'an nam tokko hin sooma yoo ta'e hin sagada yoo ta'e ni kadhata sadan isaanii gargar ba'uu hin danda'an. Akkuma beekamu namni sagaduu qabu soomuu qaba namni soomuu qabu immoo kadhachuu qaba. Sadan isaanii yoo tokkotti raawwata waan ta'eedhaaf gargar baasne kan laallu miti. Nam tokko hin sooma yoo ta'e sagadaa jiraachuu isaa beekamaadha. Hin sooma yoo ta'e kadhachaa jiraachuu isaa barbaachisaadha. Isaan kun sadan immoo walirraa gargar kan hin baanee fi yeroo tokko kan raawwatamanidha. Gaabbii jechuun kan ittiin qulqulloofnudha. Saamunaadhaan akkuma uffata keenya qulqulleessinu gaabbidhaan lubbuu keenya immoo cubbuurraa kan qulqulleessinu. Gaabbiin iyyuu gaafa laatamu maaltu laatamaa fi qannoonaa sana keessatti soomitu laatamaaf jechuudha. Namni kun jakka isaarraa akka qulqullaa'uuf keessaa inni tokko abbooliin keenyallee maal jedhu soomiin madaa lubbuu fayyisti jedha. Gaabbiin iyyuu of keessaatii maal qaba? Sooma qaba waan ta'eef soomni gaabbii keessatti barbaachisaadha. Namoonni baay'een maayidhanii gaafatu yeroo soomii labsiitiin ala. Soomuun hin danda'amaadha. Fakkeenyaaf soomii labsii jechuun faasigaa hin jira. Soomii faasigaa keessaa faasigaadhaan alas soomiin yeroo akkamii soomamaadha kan jedhamu. Sila kaasera gaaffii amma ka'e kanaatiif soomiin yoom yoom soomamaa kan jedhamuudhaaf soomiin bakka lamatti qoomnee ilaalla. Soomni labsii namni kamiyyuu soomuu kan qabu hunduma kan laallatudha. Sooma dhuunfaa kan jedhamu garuu dhuunfaa keenyaan gaabbii fudhannee kan soomnudha. Kun yeroo kamiyyuu ta'uu kan danda'u. Soomni dhuunfaa soomota labsiin irratti yeroo kamiyyuu kan soomamudha. Dhuunfaa keenyaan kan fudhannu. Yeroo sooma labsii labsiidha himameera. Himuujuun barbaachisu. Yeroo sooma dhuunfaa keenyaa garuu otoo nyaachuu dandeenyu nyaachuu dhiisuudhaan. Otoo dhuguu dandeenyu dhuguu dhiisuudhaan kan goonudha. Yeroo soomni hin jirre dhuunfaan soomuu dandeenyaa kan itti fakkaate gaafichi dhibbaan dhibbatti hin danda'ama. Fakkeenyaaf soomni labsii jechuun sooma faasigaa keessa soomamu kan hundaati. Kan hundaati sooma sana keessa soomii dhuunfaa soomuu hin danda'amaadha tokko. Lammaffaan immoo soomii labsiitiin alatti soomii kan biraa kan dhuunfaa soomuu hin danda'amaadha. Gaafii lama keessaa. Yaada lamadha. Yeroo soomiin hin jirre soomuun hin danda'amaayi kan jedhuudhaaf hin danda'ama. Kun sooma dhuunfaa jedhama. Yeroo soomiin wal labsii keessatti immoo sooma dhuunfaa soomuun hin danda'ama. Jalqabumayyuu namni tokko dhuunfaadhaan sooma malee namaaf miti. Fakkeenyaatiif ani nan sooma yoo ta'e yeroo sooma sana kanan soomaa jiru dhuunfaa koodhaafi. Kanan soomaa jiru sooma sana siyaadacha waa'ee barii koofis bo'uu hin qabu. Yeroo sana iyyuu irra caalatti haalli kan mijatu. Subaayee qabachuun illee kan mijatu yeroo sooma sana. Akkasumaan ta'u taanaan namoonni yeroo soomaa maaf subaayee qaba ture. Yeroo soomii amma namoonni fakkeenyaatiif sinumaaf hin deebisa yaada kana yeroo filsata namoonni maaliif garagadaa bira qabu subaayee qabatu. Soomni dhuunfaan kan barbaachisne. Maali barbaachisne? Kanaaf amma soomni kun dhuunfaadhumaan kan soomu namni nama tokko qofaa koo dhuunfaatan soomu. Yeroo sana subaayee qabadhee garagadaa yoo naqee qannoonaa fudhadhee soome kun. Seeruma mana amantaati. Yeroo soomaa hin dhoomuu danda'ame gara gadaa miidhagnee qannoonaa qabannee akka soomnuuf kan eeyyamamudha malee dhuunfaa koo kan jedhamu kun eenyu yaadaan fakkeenyaaf sooma gooftaa keenya keessatti fannifamuusaa, beela'uusaa, dheebochuusaa yaadanna. Kanaaf hin saganna. Waa'ee barii koos immoo cinaatiin sagaduun qaba gaabbii qannoonaa fudhee. Amma asirratti namoonni ilaalcha adda addaa qaban jiru. Tsoomii irratti tsoomiin akkamitti labsama? Kun tsoomiin labsame. Tsoomiin labsame sana kabajaa jirta malee. Soomii labsame irratti soomii biraa labsite miti. Seera biraa baasite miti. Sooma dhufe kanaan wal qabate anis eenyummaa koo of baree sooma kana keessa sagadee gara gadaa miidhagee qannoonaa fudhachuun qaba nam jedhee yaade tokko sirriidha. Akkasumaan ta'u taanaan subaayee nuun barbaachisu. Fakkeenyaaf yeroo filsataa namoota baay'ee ilaala. Gara gadaa miidhaguudhaan subaayee fudhatu. Maaliif barbaachisaa subaayee fudhachuu? Subaayee nuun barbaachisu. Subaayee jechuun guyyaa torba yookiin guyyaa 14 yookiin immoo guyyaa 21 subaayee kun kan kennamu. Maayirraatiin kan ka'e gaafa jennee ilaallu soomicha keessa tokko soomicha yaadachuu lammatamuu ofiis yaadachuudha waan ta'eedhaaf bifa kanaan kan inni biraan subaa'ee kanarratti namoonni baay'een kan itti rakkatan yeroo sooma dhuunfaa hin taane ni rakkatu keessumaa abbaa farraa faati warraa waliin jiraatanii yeroo sooma hin taane wanti isaan gufachisu waa baay'een jiraachuu danda'a. Isaa kanaaf illee maaltu barbaachisaa subaa'ee dhuunfaa fudhatee warra fagaatee illee soomuun yeroo itti barbaachisu waan ta'eedhaaf. Dhuunfaadhaanis ni danda'ama. Yeroo soomni dhufus immoo subaa'ee fudhachuu ni danda'ama. Itti gaafanni amantaa akkattiin kan nu barsiiste. Kana bira darbuudhaan yaada mataa isaatiin warreen deeman kun otoo gaafatanii waan nuuf hin galle
ميديات دبر سور أتوقع فني با إيش قال يا رجل مكابا كم برا أسمت والكبستين كان ودي بستني في يرو باي هون موني قابي قالن أبولي تو كذا كفكين يا في كارشين كفلا مكابا قابي راف كارشين منا كفلا قابي سنيف كني نجراني كيس مت تورا على جران الراتين نموت على جران الرايرو كارشين لا تنتو أرجما جرا مل أتصور ده فما جرا كان أول كابته سمي مال جت تسرى باي غاري دا كارشي أشو غافا جرامو غابين كارشين كابو كنا كوفا مت بيجي كيسات نموني با ينين غلو غابين أفجر أبي كفلتيني لوبا كنا أفكا فلا منجو أنت بيجي كمو كابو هارس بوريس كنا فول دراتس بليساتين كم فرتن بليساتين كنا كون كنا بليساتين تجاجر كنا كم نملي غابين كارشي أشو نمبر باش كنا كوفا مت كيسو ما جولي غرا عربات جيبيان يروي سانتي قوم ساني ورك إساني بالبلا إساني قبيلنا تشيك أولين فن الله يروي ترافة منيجرا كان برا والكابتن يروي قابي أفغربي يكيات رفاني كيدار كنجر منجرا ما تشافن من نمنتاك أن نتاجستوفي نما عرباتي غرا كيسات رفو يروي أن نغوتوف ما تشافك إداري ديراني بري إبشان بري كوماتوكو إساول كان غامتان جو Enbran karshi heddu kan gafatan jiru hanga birre kuma kudani amma kuma digdama kana ol kan gafatan jiru kuni gabbi galchoto inta indaldarada dugumatti manna manta be ku kan qabdu anilu ba yonta e tajajilan kennef karshi gafachun qab minal bat abba gabbi ko da yota e namni kuni wanta doksaati ku jiraachu danda fida ko tininu gafadde to inta e fakenyaf abba gabbi ko tokko ufata hin qabani yota e وانت سارك سيوجراتي اكتو فيكو بيكي ورا وچو فيندا وفي يادي فكين ياتي غابي كان بيتنجرو بولوكو كان بيتنجرو وان براس كان غودنجرو كون غاري ركون كو بابا وفيتي علم وان غوتو غودم كنبرر بيغرو قرشي امكن ناكني غادي غرو داف قرشي امكن ارغچو قبدا كان جرو سوني دوغمت سيرا من منتا كي سنجرو كيسما برون كي عربا جرن غرك يسات غافا ديبيان قيرديف قرشي كفرو لوبا كان اف قرشي كفرو نمبر باي سركت لوبا كان اسبر باتس يوتا اي ارغچو مالا يوتا اي واغرغارو وان ماجو كان انا غارو قرشي ان غابي گلچيسو حكومت كان اركمو كان قبو سانكون ما دلدالتوني اونلاين يجرو كان كانو جيتن جوليف قبني بربالني غابي گلو قبدا درگ ماجني كان بربالني يجرو كون سريميتي كان وانتي داف كان بي كاني غابي غافا گلن اكميتي گلو قبو مال كفلو قبو ان بران كان اول قبتي وانتي بي كمو قبو نمتو كو غابي وان گلي داف عربي ان دبو منيجا عربي جتشان عربي كان جتشون كنا إني من أمن تاتفكن كنا من أمن تاتفكن نكون مو نغيك أباتوك فكين ياتف غابي كو وانتا نغليف وانتا كيسي كو غمريف من أمن تاكن أفكارشي إبباشنو كنو مكومتو كنا كنا يوجد أمين نم نكارشي فوريكو نغيك أنا إرغوك من أمن تافغل چوسا نغيه براتيو دوكدا ساران چاپا من أمن تاتفكوك وانت يسافي مالي فرق شو انت نكمنيف من امنتاتي وانت ارغميزن من امنتاف اولو قبا مالي قاما الونفاف اولو انقبو لوم نكون جريني ساني موشاكا نقديسي ان بران اكو ما عاداتي غابي بيتون وبر باتسي فانو بيتون وبر باتسي كابا بيتون وبر باتسي بيتون غارو كوندر قميتي تدرتي وانون داي وانت يلاف مالي غابي قرشيقان هنگلو بليس هنگل كيسو ما ابولنا اكو كان هوجيتا جرو يوجران اوتوماتاكين اوفلاله oto angurutti kenna imanatti kenna mesana dirqama qabachu kenya begne hoji kana hoji ta jira kala ta jajille kan jedu ergan qaba bifa kana tirawachun dirqama ta baaye garda egati namni dugumatti namaga bigalchu da birri rafata tujrata na cubusa qarshi dan rabitu yohin daldalu da kuni wangeli simmo kanattu nemu kanan barsi ne manna manta kenya si kan bilisam fudanne bilisa akka kenno akka barsi sunu akka namata nagara gabitti garawaqe yetti debisnu da كانت يروي ابولين كانغودن باغا بي كانان قبا ننججيرا ياديرا يونججيرا تركو قبا ني نموني باي غافي كانوان غافتني نموتا كسنار او توججيرا دنيو غاري مالف نمونك كانا نمسنا غابي گلچو فسونتين قرشيرا ناچو دلدلو فواندهفي نموتا بليساتين تجاجلن نموتا كرات وغارات ابتني نمسنا غابي تفيدن وجين غابي گلن يسرا غابي گلن غرواقي تداچون برواچي سادا
umarati gabuyar rakan yamu mota tani garakinya tigara studio angalu butikan uftani jertani karakan namota bayin ordofat juru gafisani dab devi arga chajuru wol magalati ordofota angalu butin erga sin never fatan akasumalle wangil to birat tajajala jertu biya kesati tajajala jertu wol magalati gati namonni media kanan sin ordofa jarani arms yokin jejeben sin never stan umarat Gudda gara Toma, nutus hordofaa jirra miidiyaa dhangaa lubbuu toora Yuroopii kana. Ergaa nuti qabnu akkuma beekamu mixiin wal qabattee laga ceetii jedhama. Akkuma beekamu quuqaa biraa irratti afaan Amaariffaa irratti namoonni baay'een bifa kanaatiin hojii guddaa hojjechaa jiru. Namoota baay'ees barsiisaa jiru. Dhimmi kun qajeelummaa barbaada. Namoota baay'ee biratti argaan jira akka dhangaa lubbuuttis akka wangeeltuu birattis namoonni tokko tokko egaa akkuma beekamu nama tokko sabiskiraayibii tokko laachuu jechuun nama kana deeggaru jechuudha. Waan irraa kaasneef namni kun hin miidhamu waan laachuu dhiisneef namni kun hin miidhamu garuu inni guddaan maali galmi keenya walaa jabeessinuudha walaa cimsinuudha. Keessuma ergaan guddaa kan qabu ijoollee yuutuubii afaan Oromoofaa irratti tajaajiltan faaruus haa ta'u lallabas namni kamiyyuu ittiin kaffalamu waan ta'eedhaaf. Mallattoo bilbilaa sana yookunnee sabiskiraayibii sheerii laayikii yoo walii goone wangeela bal'ata malee rakkoo dhumu tokko hin jiru. Kana bira minaalbaata rakkoowwan garaagaraa jiraachuu danda'u haalli ittiin daddabarsa gaaffiiwwan hin qulqulloofnee fi hubannoo dhabiinsaan namoota tokko tokko dabarsuu danda'u isa irratti wal gorsuun karaa keessa sheerii irra gooneen booda laayikii walii kenninee koomentii irratti ergaa darbuu qabu karaa keessa walitti himuu dandeenya. Kanaan ala garuu. Afaan Oromoofaatti kan tajaajilu kamiinillee yuutuubii kamiinillee yeroo argattan sheerii gochuudhaan laayikii gochuudhaan sabiskiraayibii gochuudhaan akka walii daddabarsitan ergaan qaba. Isa kanas guyyaa har'aa kana warreen sabiskiraayibii yookiin immoo miseensa dhangaa lubbuu hin taane karaa jalaa dhufuudhaan sabiskiraayibii akka gootan laayikii fi sheerii gochuu hin dagatiina. Miseensa dhangaa lubbuu wottaa ta'aa jenna. Mallattoo bilbilaa tokko hin dagatiina hundumti keessan hordofa. Gaaffii ka'uuf deebii yeroo baay'ee argachuu dandeenya. Amantii keessanitti cimaa yeroo amma haala mijataa kana keessatti waa'ee amantaa keenyaa beeknee wal jajjabeessinee qooqa afaan Oromoofaa kan akkuma qooqa biraa ol kaasuun dirqama keenya taana. As keessatti dhugumatti kabaja guddaa walii qabaachuu qabna. Jaalala guddaa walii qabaachuu qabna. Wal guddisuu wal jajjabeessuun dirqama keenya taa ergaa jedhuun qaba. Guddaa galateema. Guddaa galatama. Egaa dhaggeeffattootaaf kabajamtoota maatii waaqayyoo hordoftoota dhangaa lubbuu egaa keessummaan keenya guyyaa irraa qabannee isin dhiyaannee dhangaa lubbuu irratti egaa sagalee waaqayyoo ulfaataa kana kan isin barsiisan akkuma ammaasitti argitan kana jechuudha. Wangeeltuu biratti sagalee waaqayyoo kan labsaa jiran barsiisaa jiran waan ta'eef yeroo hunda barnoota isaan hordofan barsiisan hordofuudhaaf jechuudha. Wangeeltuu biratti argachuu ni dandeessu. Akkasuma egaatii guyyaa biraas affeerramtanii fedha keessaniin sagalee waaqayyoo saba kanaaf akka dabarsitan abdii qabna. Egaatii maatiiwwan waaqayyoo yommuu waraabbii kana taasisnu sagaleen jalaan galee siin jeeqe yoo jiraate egaa dhiifama guddaa siin gaafanna. Sababiinsa maayikii waan hin qabneef gara fuulduraatti meeshaalee tajaajila kanaaf barbaachisan guuttannee qulqullinaan akka isin bira ga'u yaalii gochaati jirra waan ta'eef ammaaf garuu nuuf kalchaa isiniin jenna. Abbaa keenya egaa gidduu keenyatti argamtanii guyyaa irraa kana nu tajaajilta. Guddaa galatoomaa waaqayyoo sagalee jireenyaa isinaa dhageessisu. Ulfaadhaa galatoomaa isinii.